Namni amala ibiddaa qabu eenyu? Ka ja'u nashiidaa tana keessa jira. Nashiidaanis kunooti. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattan. الحمد لله. Faaruun ka Rabbiiti kaarraas waliin nu deebise. Gaafii dheengaddaa, viidiyoo dheengaddaa keessatti, uumaa Rabbii tanarraa wanni wahii wajji jiraachuu hin dandeenye, kophaa isiitis jiraachuu tan dandeenye maali ta jenne san, nama hedduutu deebise. Nama hedduu yaalii godhe. Warri arkattanii fi warri hin arkatinis galatoomaan isiniin ja'a. Warreen deebise keessaa namoonni hedduu ni deebiftan. Namoonni hedduun deebiftanii jirtan. Namoota hedduu deebise. Isin hundi galatoomaa. Warra deebise keessaa awwala namni deebisee, dura namni deebisee, City Dubaay ka jedhu deebise. Abbaan badhaasaa isa taha. Abbaan badhaasaa isa taha jechuudha. Deebisaan isaa isiidhaa ibidda jettanii akkuma isin deebiftan, deebisaan siidhaa ibidda gaafii sana. Isin hundi galatoomaa. Hedduu hedduu galatoomaa. Kan biraa waan hin jechuu fedhe, sababni gaafii tanatti isin gaafachuu danda'e, waan hin deemuuf hin qaba. Waan hin ja'uuf, waan hin je'eef hin qaba. Waan hin itti ishaaruu fedhe hin qaba. Waan hin itti ishaaruu fedhe hin qaba. Gaafiin lammadaa asi dubbiin. Gaafiin lammadaa isinuu deebiftan, dhugaa ibidda. Eega akkas tahe, eega akkas tahe, namni amala ibiddaa qabu eenyu? Namni amala ibiddaa qabu eenyu? Ibiddi wahii wajji jiraachuu hin danda'u, ni guba. Wahuma fedheehu wajji jiraachuu hin danda'u, ni guba. Eega gube booda ifiifis ni dhaama. Ibidda ja'anii kophatti, wanni ibidda ja'anii akkana jiru takka hin jiru. Ibidda ja'anii kophatti mukarra mul'ata malee, kasala irratti mul'ata malee, gisee kasallee kasala fixe ni dhaama. Ibidda ja'anii ka kophaa jiru hin jiru. Wahii wajji jiraachuu hin danda'u, kophaas jiraachuu hin danda'u jechuudha. Yaqiina kun. Eega akkas ta'e, namni amala ibiddaa qabu eenyu? Gaafii jettu. Amala ibiddaa namni qabu eenyu? Kana namni hundi ni deebisa jeetii yaada. Akkuma kaanuu deebiftan. Tun gaafiin laaftuudha. Ammoo badhaasa hin qabdu. Ammoo badhaasa hin qabdu. Damiira deeffachuu yoo beeytan, yooniif damiira deeffachuu beeytan, nashiidaa tana keessatti isini dhufti. Deebisaan gaafiin amma an je'ee tun, namni amala ibiddaa qabu eenyu? Ka ja'u nashiidaa tana keessa jira. Nashiidaanis kunooti. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa, yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa, akka feetu qabdaa, haa nu garsiifte hundaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaa, itti gadhiifte hundaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa, yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa, akka feetu qabdaa, haa nu garsiifte hundaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte hundaa ka durii wal addaa. Islaamummaa jechuun ohungo maqaa Rabbi baase, Muslima nuun jee isaan nu moggaase. Diin diin hunda caalu Rabbiin isa faarse, salaata 55 godhe gabaabse. Mu'mintoota qalbii imaana obaase, ibaadaa Rabbi isaa dhiitirra bobbaase. Rabbiin diin akkana kana nu badhaase, tanaa hinaafsise, kufrii isa aarse. Warra kafre Rabbii ija gurra jaamse, qalbii isa ukkaamse, ija gurri duuda. Akka feetu qabda, nu garsiifte hunda ka durii wal addaa. Jibbaa namaa hin qabnu ilma namaatirra nama diintu tuqee nu dubbisuu jira malee waa dubbachuudhaan qabnu haraara meeqaa tamdhiifneetu gurra kudhammaan dura masjida rabbiitu meeqa gubannurraa akkasumaan waan hijaan qabnu gara islaamni dhiifamaan namaaf irra tara. Ganaa dhagoota isan fuula rabbii dura inni nuu kafaluuf taa isinirra achi wal garra hunda xiqqaa guddaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa duraan ni gaggabe har'a ni baay'ifate. Baay'ifannaa waan abbaa saata dur ziyaadate achitti hin deebi'a je'ee wittifate sehe kabbaan saawaa namaatiin gabbate yorkatta laalladhaa waan abbaan dagate tabbaan biraa rafe yorkatta nokkote hin gartu baankeetu san dhabee huqqate. Yaa muka summi turteen gamuramte maal fitti asala gufurraan magarte wanni nama galte tanaama if dhibda akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Feenaa yaa asala gufurraan magarta yoo ati magartee guddattanii garta akka abbaa keeysanii saniif wittifatta. Silaa gana booroo baatee jiqilfatta waan akkasii sammee kamittuu niyyata silaa gana kuulee gaaditee elmatta elmattee aanansa ga'u gootee gabbatta harma haateetiiti maabila rakkata yoo dhaqqab darga jiqilee dhungatta bilaash marakkatta dur dhabdan gudaata akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaa warra rabbi kana godhu isti akkanuma duris arra qofaa miti abbootiin teeysanis kadhuma duratti kuna akkasiin islaamummaan numa jirti. Dhagiyya abboleessoo wahiin masitti islaamummattisti godhuun ni guddifti yoo lakkifte wayyaa madasiif irra jirti. Hoggaa kaasee saree leenca deemuttutti silaa usee dabraa duttettu itti fitti. Ati akkasitti diinuu jala shidda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Dhiisi jedhu silaa atuu waan lakkiftu harkaasi nyanyaataa irraan adabattu tuttuqaa eddone kas maleen guddatu nutilleen tuttuqu dhakke nurra jirtu irraan dhorkan ijoollee ibiddaan taphattu itti lakkisanii takka akka gubattu qabattee gubattee takka akka laalattu nama gubajanii namarraan fudhattu haatu ta'e gubattee ifumaan agartu akkas malee gorfamtu qabattu ibidda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa.